Meegamtoo matahaa furmaanni hadaraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Assalaamu alaikum yaa jamaa ummata, baay'ilameetiin ture tartiiba barnootaa. Ummanni ilmaansaa akkamiin barsiifata? Eegumaan barreesseen tartiiba barnootaa har'aaf lafa kaa'ee maal naan jettu laata? Yoo Rabbiin naan fedhe dhiheessuuf hin ta'a. Nama dirree qabuuf farda itti bita, maaltu fidu jira? Kufaatii barnootaa of duuban nu bute, nu saqaalaa jira, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Kana walii himuuf har'a karaa seenne, dadhabbii barnootaa salphatti arganne, bakka jarri gahee kan gahuu dadhabne, mahallii jiruutiin shayxaanaan golgamne, boqonnaa jaraatiif yeroo teenya gubne, akka gurbaan jee awwaara feerrafne, daagni warraas kunoo waa takka naanafne, bilaasha dhamaane dadhabbiif kaatiraan, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Yaa ummata keenya, laffaatii laffaane bu'aa baruun qabus waa tokkon arkanne, dur maqaa muslimaaf barachuu dadhabne, har'a inuu jaraan waluma fakkaanne, filmii warra lixaa dihaana godhanne, barcaa goona jenne shaglaar qaqqabanne, sagantaa diraamaa diishiirra guuttanne, libaana tabuufne, mana kophaaf baane, kasaaraa qooddanne. Bara dhufaa dabraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Barcaa fudhatanii bilaash waliyyaa'uun, filima laalanii akkasaa haasahuun, kanaan mirkaananii hin jirre haasa'uun, foon garii muranii afaan ofi of kaa'uun, obboleessa keetiif hamtuu garaa kaa'uun, wallaahi obboleessa, akki kun hin ta'u, wanta shari'aadhaan dhufee faallaa ta'u. Karoorsuudhaaf jettee barcaa waliyyaa'uun, waa oli karoorsuun kanaan maleen ta'u, yoo dirqama tahe siif jirti daruuraan, nu badhaafte diini waa hunda gararraa. Haadaan hidhan jedhan namni yoo maraate, duba maaliin hidhan haanni yoo maraate? Dhuga yoo dirqamaaf waa hojjettu taate, filima fokkotaa halaala baqatte, araada adda addaa baay'isuu lakkiftee, dadhabbii dalagaaf caatii yoo qamaate, sanuu akka tasaa yoo mudannoon taate, tobacco smoking causes pulmonary disease, halaala baqatte, yeruma hundaa'u normal namaa taate, kitaaba qaraatus irra naa dhaqatte, barnoota taanaanis sirriitti qo'atte, wallaahi obboleessoo, dhugumaan milkooyte. Yookas ta'uu baatte aheydii sinarraa, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Filmii warra lixaa dhiyaanaaf eeggattaa, sirrii dhaggeeffadhu Keessaaw yaa barataa, boqonnaa isaaniitiif jarri san hojjeta, sagantaa qabdee fi sananaa daawwatta, kun sammuu si jeeqe daranuu mirqaantaa, diizaayina isaanii asii gaggeessita, jarri yoo as godhee olii yoom yaadata? Mihaa sammuu tamii barnoota qabata? Ammas tana boodaan qophii biraa jira, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Assalaamu alaikum yaa maashara al-ahbaab, ergaa koo kanarraa kananarraa qabaa, mee fuuldura qiyyaaf maalan tahuu qabaa jechuu si feesisa. Dubraa fi shabaabaan namuu yeroo isaa qorqodachuu qaba. Filmii warra lixaaf maaliif bootaa qaba? Namuu beekuu qabdan, jarri nuuna baasinitti hin fakkaatin jaalala nuuf qaban, of duubassi qaba karoora fuulduraa, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. الحمد لله ألف ألف مرة، ألف ألف مرة، الحمد لله، نبافت كفر. Nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Siif teeknoloojiidha haysi gammachiise, faashina adda addaa duulaaf nu qopheesse, rifeensa shalaalsu takka si garsiise, isaaf boqonnaadha asii si yaaddeesse, ofii sammuu isaa barnootaan magarse, meeshaa adda addaa hawaarra gadhiise, akkati waan barre haala nuu mijjeesse, sammuu teenya doomse, ofii hawaa abuuraa, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Dhiiraa fi dhalaa fi saddumaan qopheesse, kireema adda addaa ammaas firra baasee, faashina uffannaas addannuuf qopheesse, keessaa hoo dubartiif waan addaa qopheesse, dibataas uffataas takka wallaalchise, uffata haphiidhaan qaama wattarsiise, jarri dargaggootis mudhiirra gabbuuse, kan silaa ol gabaabso lafarra shorreeyse, kan silaa gabbuuso firraa ol gabaabse, dubbiin uffaalleeyse, jiruu nubbusheeyse. Yaa Rabbiin dandeeyse dhahii dhorkinurraa, nu badhaafte diini waa hunda gararraa. Faashina uffannaa jarri nuuf qopheeyse, hordaa bifa addaa khallaastu fakkeeyse, faashina jechuudhaan gabaarra nuu baase, qofoon qofokkaa'e qaama wattarsiise, akkamittiin bitaaf ganaa nu yaaddeeyse, sadarkaa gadaanaa kana nuuf qopheeyse, fadhii adda addaa ammaas nu baay'ise, caayaa HIV teessu nu taasise, wallee namaaf teeyset kana abbaa murraa, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Fadhii adda addaa ammaas si dabarsa, tapha qumaaraatiif taa'ee si hawwisiisa, "I love you" jee tana si qopheessa, ni qo'attan jedhee moggaadha si baasa, girl boyfriend jee si dabarsa, tokkoof takka jechuun karaarra si buusa, faffeetee lubbuudha kana si baay'isa, sammuu tee qulqullee kanaan si doorsisa, jibbanna nuuf qaban kanaan mirkaneessa, beeku si beeksisa, yaaduurraaf dardaraa, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Waan jarri dabarsuu laal gara keenyatti babal'isuun feene, awwayyaa ikhwatii dhagaysiifin himaa, walumaa galatti warshaa jeequmsaati, warshaa jallinaati, bariyoo humna namaa ni qabna sirritti, kanaatu dhamaase hambise duubatti, bichan nu deebise, yaaddoo garaa qofti, wal basaasuudhaafi wal cunqursuu qofti, kanaan tajaajila jireenya isaati, kana kaayyoon jara walumaa galatti. Mee maal jettaati? Kanaatu na jira, nu badhaafte diini waa hunda gararraa. Qabsoo dhokotaadhaan kunoo nutti jira, humna takka takkaan buusaa amantiirraa, isii yaa ikhwaanii meeqottaa wal bara, qaawa isaan nuun seenan hunda birraa bara, diin keenya irroome nu guutamee jira, yoo diiniin jiraanne cinqiin eeysa jira? Booda bal'oo irratti inshaallaa ol garraa, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. الحمد لله ألف ألف مرة، ألف ألف مرة، الحمد لله، nu baafte kufriirraa, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Yaa Rabbi, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Akka durreen jettee dhagahiyaa namaa, 5 ilmanuus 10 ilmanuus qicaan koo qicumaa, isin naaf dhagahaa yaa dargaggoo islaamaa, maaliif dhadhaa duydaa ati mee manaamaan nu dhaalchisuuf deeman? Jarri gadaantummaa hukmuuf islaamummaan gaafamnuuf argama. Yaaluuf carraan qabu isaanii yaalamaa. Diraayiveriin tahu isaanii oofamaa amrii hundan qabu. Teenyatun baasuma rakkoon kun hundinuu yoo jette maaluma carraan itti barru filimaan gubamaa barcaa adda addaaf baalagee teessuma naannoo hundaa miti garii keessatti argama. Aannan gannaqame hambaa dhaqqabamaa daa'ima dhalatuuf waan gaarii hadaraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Mee maqmaqsa kanaa dhagahaa ummata nama dachii tolchee sanyii facaafataa lafaan qopheeffanne sanyii maal filataa oomisha gaarii arguuf teesseenaa hawwitaa qotee bulaan cimaan kun oomisha gaarii akkanaan galfataa osoo ganni hin seenne bona dongorataa yoo dongoruu baatee saammayyaan qotataa akka addunyaattuuf kosiitti gurrataa yeroo arfaasaa immoo keessa deebii qota erga sanyii filee fideet facaafataa mataan hin dhukkubu miidhagee bareedee bilchaachuuf daraaraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Keenya kan zabanaa dubbiin maal fakkaata bona dheeraa guutuu waa irra tiifata sanyii umanaan qabu deddeemee kadhata sanyii gosa meeqaa waliif facaafata waan bona hojjetus jilmatti hojjeta bokkaa keessa fidee sanyii bal'ifata tiraaktara fidee gubbaan itti dhiita limmanni akkana eeysaa siimuu ta'a yuryur jee kunoo bakkeedhaan mul'ata bu'aa maal eeggatta hundinuu wageera nu badhaafte diini waa hunda gararraa. Hawwaa galeef galee dubbii tootanarraa yoo sii galte haayaa deeffadhu damiiraa. Sammuu ilmaan keetii filmii haqii irraa keessaa'u yaa warreen taajiraa meeshaalee qunnamtii biteen mana guuraa waan ilmaan daawwatuuf yoon gooneef gaarii irraa wallaahi rabbiin guddaan si gaafata irraa garii gariin isaanii bar wal keessa jira bitee mana kaa'e filima afeeraa teensii fi joottanii meeshaalee kumaaraa kana mana kaa'ee daldalata irraa waytii fuula rabbii saffii duraa jira kun na dhibee jira muslima moo dhiiroo inni abbaa murraa nu badhaafte diini waa hunda gararraa. Yaa obboleewwan koo yoo naa dhageessanii naannoo garii keessa yooniif hubattanii barataa idilees qoba qallabanii garii waa beekummoo ofiifuu qabanii darasaa majlisaas qobatti godhanii jira darasaanu kan baratu diinii kan sirritti jechuun waliif sheer godhanii filmii wal fakkaataan tara shallamanii jechi kiyya kuni janiidhan sahinii jette shakke tan wali qabanii rabbiituun narra gaaniin harka ijaanii yoo kijiba jettes kunoo ragaa jira. Nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Alhamdulillahi alfa alfa marraa alfa alfa marraa. Alhamdulillahi nu baafte kufriirraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Darasoota harkaas kunoo kana jira osoo beekaniitu dabarsa walirraa garuu hundaa miti bar wal keessa jira diraamaa sanii fi san kan biyya keenyarraa xiqqoo san daawwatu feesbuukarra jira karaatiidhaaf baatee maal goota achirra kunoo dhagee filmiin kanaas hirka jira gaarii fakkeessanii hojjetan raayyaarraa kaanii sarkaa qabdan kan biyya keenyarraa sagalee isaatii fi san koppii godhanirraa. Kitaaba qo'atu leeysa lahuu carraa ragaan kiyya kana niin kijibee jara nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Iskaayibii fi moo vaayiberaa fi kaanis mata duree nanaa xiyyaa fuudaraniin feesbuukaas niin seenaa garuu qorqodachuu qabna yeroo tanaa nu fardul kifaayaa fardul aynii goonaa mimoorii xiyyaahoo filmiin itti caana halkanii fi guyyaa barchaadhaas ni goona sa'a 24 cal jennee mirkaannaa duniyaa maal abbaasi jennee bashannanna yeroo iskuulii deemnus boqonnaa dhabannaa majliisa qaraanuus xiqqoorra dhaqannaa san booda meeshaalee qunnamti as fudhanna kana hojjechuu irratti mata duree nanaa arra booda garuu baay'lamaniin seena ragaan kiyya rabbii mooticha olaanaa isa kanna beeku zaahiraaf baatinaa ammarraa jalqabe kunoo haqa birraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa barnoota hordofuu malee dhiise hawaan biraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa faayidaa siin qabu atis dhiisi birraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa guyyaa fuula rabbiin si gaafatuuf jira nu badhaafte diinii waa hunda gararraa wallaahi billaahi haqee atiis haqe birraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa woma filmii tahee haqee haqe birraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa wanniin kana juuf ikhwaanii naa bara ifii hojjetanii hojjechiisuu jira wajjuma jirramoo wal bubuusaa jirra nu badhaafte diinii waa hunda gararraa raayyaa abbaa seseetee san filmii fokkota bar wanni inni hime waa'ee sahaabootaa sammuu maal si addi akkana godhatta gowwaa humaan beeynee dhoyteeti itti himta nama waa beekummoo takka cinaa dhoyta atummaan filadhu maaltuun na fakkaata bakka qoreen qabne eeggadhu ejjata ofumaa wal nyaachuu faayidaan eessa jira nu badhaafte diinii waa hunda gararraa qottoon mukaan jettee keetumaa si jira nu badhaafte diinii waa hunda gararraa sadarkaa olaanaaf keenyan qabu carraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa yaa jamaa ikhwaanii bakka jirtan baraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa hirriibni dheeratee ka'ii hirriibarraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa risaalaa si dhufte fayyadamirraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa zeeroo jiibuffattee toosamuun mimoorii aduwwii quraanaa aduwwii muktaarii kan fileenuu berge خالق البشر waa irratti hojjetan aduwwiin diingaarii akkumaan sii hime jalqabarraa barii gaarii islaamummaa balleeysuudhaaf jarri aara galfiin qaban leeylawwan haaraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa mee 13ffaa bareedina shi'ri bar wanti inni hime obbolummaa barii bakka irra gahan jarri sohbaa durii nabiyyiin keenyaa fi ammaas Abaa Bakri sallallahu ala Mustafa al-Mukhtaari diraamaa waan na didde sirriin kan sirrii kanaahu beekaa mooyaa jarri ergamaan rabbichaa Mustafa al-Mukhtaari kan sirrii kanaahu beekaa mooyaa jarri ergamaan rabbichaa Mustafa al-Mukhtaari barnoota barsiisan irra hedduun dawrin ammas daran caalaa guyyaa jum'aa bari khutbaa yeroo godhan barsiifatan khayrii deemsi nabii keenya mamaami zaahiraa nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Assalaamu alaikum yaa obbolaa imaanaa. Waan barru ni qabna hadiisaaf quraanaa, siiratun nabawiif seenaa sahaabota hunda ni baranna. Arabiyyaadhaa fi musxalaa hadiisaa hundarraa baranna. Fanni islaamaarraa hunda ni qooddanna. San booda idilees qulqulluun baranna. Viidiyoo daawwannus ulamaa hedduu qabna. Audiyoo caqasnus daa'ii meeqa qabna. Kan cinaa weeddisnee sagaleen shaytaana haqa dubbachuudhaaf gitaaraan maalaayinaa nuun jee rabbiinu balliquu balaagal mubiinaa. Cinaan qaqqabina dubbaddaa zaahiraa, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Mee sirritti hubadhaa suuratu shu'araa, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Warri haqa himtan gitaaraan dararaa, nu badhaafte diinii waa hunda gararraa. Ammarraa jalqabee eenyutti hojjeta? Battalluma kanatti eenyuun naa qabata? Onnee isaa banee eenyuun naa fudhata? Waan qulqullii qofaa mimoorii guuttata, meeshaalee qunnamtiis gaariidhaan hojjeta. Tanaa saniin ji'u atuu firra beeyta, waan caannattee qabduus diileet firraa goota. Qawlii rabbii kana minaa dhaggeeyfata. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. قولي ربي برا، نبدافت ديني وهند قررا. الحمد لله ألف ألف مرة، ألف ألف مرة. الحمد لله نبافت كبريرا، نبدافت ديني وهند قررا. يا رب نبدافت ديني وهند قررا. يا رب نبدافت ديني.